Ma'naan aayatoota kanaa akkan dura dursoo suuraan tun suuratul Ghaashiyaa je'amti. Isiin suuraa Makkaati. Aayanni isiidhaa 26, lakkooysi isiidhaa 88. Isiin eega suuraa Zaariyaatii buute. Bismillaahi irrahmaani irrahiim. Jalqabni dubbi'ii maqaa Rabbii rahmata qabuuti. Hal ataaka hadiisul ghaashiya? Yaa ergamaa kiyya Muhammad, oduun guyyaa qiyaama'aa si geessee sii dhuftee? Ee, si geesse jechuu. Ghaashiyaa jechuun maqaa guyyaa qiyaama'aati. Wujuuhun yawma idhin khaashi'a. Fuulli nama gari'ii guyyaa qiyaama'aa san xiqqaataa, saphlataa. Caamila, kan akkaan dalagaa hedduu itti ulfaattu tan isan fayyanne dalagu. Naasiba, kan akkaan cinqii qabu, shanshalataan hidhamee. Taslaa naaran haamiya, kan fuulowwan sun ibidda akkaan oow'un gubatu seenu. Tusqaa min aynin aaniya, fuulli sun takkaa warri fuula sanii ija bishaan isi'ii akkaan oow'urraayi obaafaman. Laysa lahum xa'aam, jarri sun nyaata hin qaban. Illaa min dariic, nyaata akkaan bada'aa malee, kan dariic je'amu. Inni muka ibidda keessa mayru, kan akkaan hadhaayu, ajaayu, summii horiin irraa dheeysu, kan gammoojjii jiru, kan muka gammoojjii jiru tokko fakkaatu. Laa yusminu walaa yughnii min juu', kan nama hin gabbifne, kan beela nama hin baafne. Jarri akkana tayu orma kaafiraati. Wujuuhun yawma idhin naa'ima, fuulli warra gari'ii guyyaa qiyaama'aa san ni bareeda, qanani'iitu fuula isaanirraa mul'ata, ni gammadan. Isaan mu'minoota. Jarri mu'minaa sun lisa'yihaa raadiya, dalagaa gaarii addunyaa irratti dalaganirraa gammada, qananiin fuularraa mul'atti, waan sawaaba dalagaa isaanii akkaan argataniif. Fi jannatin caaliya, jannata bareedaa ol aanaa keessa qubatan. Laa tasma'u fiihaa laaghiya, kan dubbii ma'naan qabne isa keessatti hin dhageenye. Fiihaa caynun jaariya, jannata san keessa ija bishaanii tayyaatutu hedduun heddu'uutu jira. Laga aananii, kan daymaa, kan farsho'oo fa'aatu keessa jira, kan lagootii sanirraa dhugan. Fiihaa sururun marfuuca, jannata mu'minni seenu san keessa siree lafarraa ol fuudhamte lallaaftuu beerri jannataa irra tattaa'u, tan hoggaa isaan ol seenan dhadhaabbattuuf heddu'uutu jira. Wa akwaabun mawduuca, ammas jannata san keessa kaasa yookaa geeba heddu'uutu moggaa yookaa qarqara laga yookaa ija bishaanii sanirra dhadhaabamee jira, kan dhugaatii isaanitiif qopheeffame. Wanamaariqu masfuufa, ammas jannata san keessa makiddaa yookaa boraatii itti irkatan tan wal maddii dhadhaabamteetu hedduun jira. Wazaraabiyyu mabsuusa, ammas jannata san keessa afaa bakka hunda guutee afameetu jira. Rabbiin. Azaaba warra isatti kafaree dubbatee, jannata warra isatti amanee dubbatee, warra isatti kafare karaa amanti'ii qajeelchu'uuf akka azaaba jalaa bayanii jannata argataniif jecha akki je'e afalaa yanzuruun si ormi rabbitti kafare kan rabbiin hin jiru je'u takkaa waan rabbiin uumen rabbi je'u sun ayli'iin hin laalu ilal ibli kayfa khuliqat akka gaalli itti uumame wanni argan akka rabbiin gaala guddisee dheeressee jabeessee uume kan sanumaa wajji laafee namaaf gajje'u kan joollelleen harkiftu kan fe'amu kan yaabbatamu kan nyaadhamu kan mana godhamu kan uffata godhamu kan foon isaatii fi aananii fi gogaan isaa rifeensi isaa waan akkaan kuffaarri sun itti fayyadamu ta'e duuba rabbii gaala san isaanii uume beekanii ittin amananii galata isaa hin galchanii. Wa ila as-samaa'i kayfa rufi'at ammas ormi kuffaaraa sun samii utubaa malee ol fuudhamte kan roobni gara isi'iitii gabbu'uuf kan adu'uu fi ji'aa fi urjiin keessatti uumamte laalanii rabbii samii uumetti hin amananii galata isaan galchanii. Wa ilal jibaali kayfa nusibat ammas gaarotii dachii sosso'uu dhoowwitu tan mukaa citaa magarsitu tan ijji yookaa lagootin keessaa madditu tan warra baharirra jiru bahara itti as jiguu dhoowwitu gaarotii tana akka rabbiin isii itti uume faayidaa rabbiin isaaniif keessatti uume laalanii ittiin amananii galata isaa hin galchanii. Wa ila al-ardi kayfa suxihat ammas akka dachiin itti afamtee akka karaa hundaan irra jiraatuu dandayanitti uumamte laalanii rabbii isii uumee waan isaan itti haajaman hunda keessatti isaanii uumetti hin amananii galata isaa hin galchanii. Wanni rabbiin asitti nuu dubbate kun hundinuu waan kuffaarri gaafas irraan maaramne waan humna nama isii uume ammallee beekumsa isaa akkasuma rahmata inni waan uumeef godhu nama agarsiisu. Duuba isa horii jiraataniin namaa uume kan samii isii jala jiraatan dachii isii gubbaa jiraatan namaa uume dhiisaniiti ormi kuffaaraa sun dhagaa inni uume muka inni uume takkaa nama inni uume nabiyyii tayuu waliyyii tayuu shayxaana tayuu jinnii tayuu bineensa tayuu rabbi je'aniini ibaadan takkaayuu gabbaran sun waan ayliin seenne. Fadhakkir orma kuffaaraa kan rabbi dhiisee kan rabbii isaan uume dhiisee waan biraa ibaadu san waan rabbiin isaanii kenne kan namni biraa isaanii hin kennin yaadachiisi akka itti amananii galata isaaf galchan. Uumaa rabbiin. Isaan uume, fayyaa inni isaanii kenne, waa nyaatanii dhuganii uffatan tan inni isaanii uume isaa yaadachiise. Ammas akka wanni Rabbiin uume hundi tokkummaa Rabbii himtu isaan agarsiisi haa amananii. Yoo saniin islaamayuu takka amanuu baatan wanni si dhibaa hin jirtu, ati waan sirra jiru geessiftee. Innamaa anta mudhakkir, ati wanni sirratti jiru waan biraatii miti, isaa yaadachiisu'u. Lasta calayhim bimusayxir, iimaana isaan keessatti uumu'uu miti, irree iimaana isaan keessatti uumtun hin qabdu, kan hoggaa ati isaan gorsitee karaa isaan qajeelchite takkaa barsiifte qalbii isaanii jiisee amansiisu Rabbii keetii. Illaa man tawallaa wa kafar, haa tayuu nama gorsa kee qeebaluu didee islaamarraa gara galee kafare, fayucadhibuhu Allahu alcadhaaba alakbar, Rabbiin isa qixaaxu'uu jiraata azaaba irra gudda'aa, qixaaxa jabaa. Qixaan'i guddaan qixaaxa aakhira'aati, ammoo qixaan'i xiqqaan kan addunya'aati, sun akka lola keessatti ajjeefamu'uu takkaa boojiyamu'uuti. Inna ilaynaa iyaabahum, warri Rabbitti kafare sun du'aan gara keenya deebi'uudhaa jiraatan, akkuma namni hundi gara keenya deebi'uudhaa jiraatu. Thumma inna calaynaa xisaabahum, duuba eega gara keenya deebi'anii waan isaan dalagan hundarraa isaan gaafatuun, isaan qixaaxun nurratti jira. Darsiin 398.